Naawwii jirta? Naawwii Jabal jirta? Naawwii Jabal. Taayiba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana obboleessa keessan Mubaarik Musammaati. Obboleessi koo Naawwii Jabal hadiyyaa wayii yookaan kennaa wayii ijoollee kana ergee jira. Kennaan immoo xiqqoon qabu. Naawwii Jabaliin galatoominaa jedhaanii yoo jala jiraate tokko tokko barreessi, galatoominaa jedhaanii. Obboleewwan keenya ilaalaa jirtan, rabbii jedhaatii maqaa rabbiitiin siin qabee hundi keessan share naa godha. Hadha. Takkaa maqaa rabbiitiin siin qabee waa itti maddee beeku. Haadha ijoollee shanii biran jira, rakkoo hamaa keessatti. Copy link, share godhaa hundi keessan. Warri gara Facebookis, warri gara TikTokis. Warri gara TikTokis share, share, copy link godhaa. Waan Naawwiin amaanaan ni ergeef kana surpriseiidha. Wallaahi hin banne ani. Amaanaan amaanaadha. Yaa ilaahi. Yaa ilaahi. Yaa ilaahi. Yaa ilaahi. Wallaahi Naawwii Jabal mana uffata, Allahu akbar. Kottu, kottu. Ofumaa mana harka kootii ofiisaa kottu baaba. Start. Kottu mee. Ijoollee share godhaa, haga namni dhufutti waan Naawwii Jabal biyyarra taa'ee ergee sanan itti ofiisaa meeme. Abeet, abeet, abeet. Mama. Naawwii Jabaliin eebbisigaa. Maashaallah, tabaarakallah. Abeet, abeet. Jooltire. Uffata aadaatiin akka jedhe faayamanii qoye. Galbiti. Waa bichuu ishee kutaa. Yoon galee bichuu ishee citeenyi booddee hodhan. Akka hin qabne waa. Qoye baaba. Naawwishaa huccuu isii mataa keessa qabee rakkoon qabu akkuma cituu danda'udha. Akkuma T-shirtii kootii baranaa sana. Wallaahi utuu safarri hin ergaminiif, utuu safarri ijoolleen hin ergaminiif, Naawwii Jabal yoo jiraatte lakkoofsa tokko tokko barreessi. Follow godhaanii. Naawwii nama uffata aadaa gosa barbaadan biyyarraa bakka adda addaatti nama erguu danda'u. Akkasumas immoo wallaahi baay'ee galateeffadhe, utuu waa tokko hin beekin haati dheengadda dhufuunsaa inni utti tolee hin jiru jedhumanii dhosse mana kaa'e torbee kaa'e. Abeet, abeet, abeet! Naawwii, wallaahi rabbiin jannatal firdoosiin si haa badhaasu, wallaahi laazim. Qoy maama. Abeet, abeet, abeet! Copy link, share godhaa. Wallaahi Naawwii Jabal naa eebbisaa. Mana uffata aadaa. Qoy, qoy, karsiitii karsii ta'uun, qoy, laa mudhiirra natti fakkaata, qoy. Maami, aruusni likkii bar. Guduma guyyaa beellama tapha kennaa dubbisuu qabna. Guduunfaa hiikuudha duuti koo. Qoy, nan kuta. Nura, nura, ol kor, ol kor, ol kor, ol kor, ol kor, ol kor. Namaan akkamittiiti? Okay. Furgaasaadha. Manaa galeera hin qamin. Kutikaa gurbicha. Naawwiin jiraat jedha. Natti maami. Naawwii Jabal kan jedhu wayii. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Kun kan maaliiti? Orma? Kan ammaa nu waa beekanii. Qoy, qoy. Kun adda. Inni moo. Kana mormi. Mama. Mama Kun koo. adda, kun addaa mee? Laa laa, adda miti. Iski addi bucuudha. Kana morma ittiin akka. Waan jedhe jedhu manni. Ani beeku natti hojjetu. Amaanaa itti naa ofiisii naan jedhe waan ta'eef. Itti uffisuu. Itti naa ofiisii amaanaa naan jedhe kana. Haadha mitii jedhe. Ken, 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 ken. Ayiwa, adda kun. I'm sure. Dhofee. Kunoo, kunoo addi kun harka Asa? sirra fayyadaman. Ay, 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 ay. Abeet. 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 Libaasan aafiyaa rabbi sitti ofiisu wallaahi. Libaasun aafiyaa akkasitti naa dhume. Misiroo. Abeet, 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 abeet. Misiroo si godhee dhuma lafa si kaayate. Naawwi. Abeet. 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 Kun itti Abeet. galu qaba. Kun harki xiqqaa waan ta'eef. Harkisi xiqqoo waan ta'eef naawwi kan harkaa ittiin galu jennee dhiibne, warra dhiiraatti sinan uffisaa. Copy link, share godhaa. Copy link, share. Naawwi Jabal, wallaahi rabbiin libaasul aafiyaa rabbi sitti uffisu. Hiriyootan kee sis dhis dhis. Abeet, abeet, abeet! Misiroo, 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 kunoo. Akkasiin bareeddu lala. Akkasiin bareeddu lala akka. Kunoo akka. Si geessa. Merreen tana ni mudhiitti natan. Abee kun kan mudhiitti fakkaata yaa jalan dhiifama naa godhaati. Shamarree. Ha! Hin jirtu ka. Hin jirtu ka. Wallahi Naahwii Jabal, rabbiin libaasul aafiyaa sitta uffatu, galatoomi siin jenna. Share godhaa hundi keessan iyyuu, sagantaa qabna waan ta'eef. Misiroo qulqulluu godha lafa kaa'e wallahi. Ani akkan itti kun yookiin sirriidha yookiin sirrii miti, Naawwi. Naa sirreessita. Xaxeera akkuma jetti taa'i qaama. Taa'i. Mee warra dhiiraa immoo maal erge? Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Laa hawla. Kun kun kun. Kun kun abbaa koo qabdaatis. Copy link godhaa guys. Gocha akkanaan jaallatu qabiin isii. Gocha akkanaan jaallatu TikTokii waan ta'eef. Yaa amma nurratti wanni godha. Eh? Riippoortii nurratti godhu. Ah. Dhorkaadha. Oh. La hin kufne garuu osoo kufte malee. Ah, TikTokii irratti daa'imni yoonni hin ta'u bara. Teessisi, teessisi, hundi ilaalu teessisi. Mee qabi akkuma ta'etti. Kottu baba. Huseen. Tabee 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 tabee. Malleef mo'atta. Gabaleen bareedaa ta'e namni kun bakka. Kenni kottu. Wayi malee. Ha! Si gargaarummaa si matu uffisa. Na tuffisa. Maal? Ma nanan jedhe. Wayi. Abee abee qamisii. Qamisii baajoo kottu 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 yalla kottu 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 yalla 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 yalla. Wallayyee wallayyee lamu maali? Harargee miti? Harargee si fakkaata. Mee eessa jettan uffanni kun aadaa isaati? Harargee moo harargee callee kanaan hin bahe. Daraa rabbii daraa rabbii isiniin jedha waan jabaa ta'e daraa rabbii na achiisi. Share godhaa. Maasha Allah tabaarakallah. Daraa rabbii isiniin jedha dhala. Bakka na gargaara na gargaara akkas taana. Karuma akka godhu ijoollee eegi shishir. Mataatti baaftee itti baaftu bakka dhiisi. Abaas dura foon qabu. Tuffisna deemsa. Giifti Namni viidiyoo. jalaa bakka. Copy linkii share share nu godha. Maqaa rabbiitiin isin qabeera. Copy linkii shareis maqaa rabbiitiin isin qabeera. Nama live banateeru nu waama. Hadha guyyaa xumuraati ani waraabu. Sitti meera hadha guyyaa xumuraa waraaba malee waraabu kana booddee. Maaliif bomaa? Anumtu yeelleema. Guyyaa xumuraati hadha. Lammuu fidee waraabu. Yoo dhuman dhumanu malee wanni isin maqaan nyaattanuuf hin jiru. Deemtanii deemtanii mubaarakiin namni dhagaa, mubaarakiin namni jaallata, mubaarakiin akkana godhe, mubaarakitti himtanu jettu. Kunoo mubaarakaas jiraadha. Meemee gaa. Geema isin naqu maal isin naqu meemee yoo isin gootan narka. Tap tap copy link share godha. Walii gara Facebookii gara TikTokii. Rabbii jedhe namni kun nama nu beeku buufe. Saayizii situ itti hime. Wallahi hin himne. Wallahi wallahi saayizii tokkotti hin himne. Ofuma isaatii godhe. Footoodhaan footoo miidiyaa irraa buufatee. Wayne. Isin immoo quba qaba. Biriyyuu nan galchedheera. Abboo rabbiin alaaf mana keetii amane. Dhumeera kanas. Surpriseiin ajaa'ibaa. Kottu. Taa'i. Kottu. Siqi. Suruma na tuffisu. Ee Kottu. Maasha Allah Kottu baba. tabaaraka rahmaan. Baba Nura. Akkasii sana uffisa. Yes. Kottu. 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 Taa'i. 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 Shoo. Kottu. Kottu. Taa'i. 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 Shoo. Kasi. Allaqee. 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 Ijoollee copy link share godhaa. Nama kumaatamaa na barbaachisaa dhala. Anaa guyyaa xumuraati hadha. Wanni hadha hin taane yoomiyyuu ta'e. Anaa guyyaa xumuraati. Abbaan operationii ta'e. Nutti ta'an eegaa jiran uffata uffisne kan wallahi viidiyoo waraabbatanii kanaan hin ta'u. Maqaa rabbiitiin qabeera yoo mootii jedhanii maqaa nyaatanuuf hin jiru. Wanni jedhanii ta'an ta'anii mubaarak hin jiru, abaluu hin jiru, abaluu hin jiru, wanti jedhanii nuuf hin jiru. Kunoo mubaarak jira, achi dhaqee jira, achi olee hin bulu mubaarak. Kalmoo namaatti mubaarak waan danda'uun gargaareera, waan danda'uun gargaarsee kunoo. Isa bicha. Abeet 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 abeet. Maasha Allah. Maashaallah. Maashaallah. Jara kana lamaan hundaafuu likkiidha jechuudha. Abeet abeet abeet. Harka ol baruuf moo ta'u? Laa ta'a. Kunatti maalaan hubee. Abeet. Maashaallah. Haadha iyyuu gammachiifne. Abbaanis yoo dhaqee. Koo ilaalin jedhaan danda'een dhufu as. Inni dhufu waan ta'eef alaalu. Ilaalin jedhaan. Ta'i. Kunooti maashaallah. Kunoola akkatti naawwii jabaltu bareechee naawwii jabaleen naa galateeffadhaa uummanni Oromoo kaabaa kibbaa baadiyyaa jettan naawwiin dhugaa rabbii dubbachuudhaaf waa'ee saba isaa irratti takka ciisee hin beeku ilma namaati akkuma isin Saudii taa'ee reetti eegaa gaala eegaa waan godhaa ture beektu. Yalla taa shi seenaa shi taa taa kalas taa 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 baba baba qabadha kana. Abee callee. Ela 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 ela. Abeet abeet. Ela qabadha. Miidiin masii gochuu bane mahaa keessa. Oh. Oh. Caluma qabadha. Waslaadha. Nuradii. Ela. Qabatanii kottamatti bituu sosobaara. Rabbi guyyaa kee bareechu jedhiin wallaahi. Rabbiin teessisi alana teessifadhu uummatatti dhimma keenya himnee waan nuun jedhan numa jedhanu elaa callee asirra taa'u. Nama 3600 jirtu maashaallah gara feesbuukiitiin nama 400 jirtu. Warri gara feesbuukiitiin nu daawwataa jirtanu feesbuukii irratti hin beektu naawwii jabaltuu akkanatti ijoollee kana faaye. Rabbiin akiraa duniyaa si haa faayu wallaahi baay'een gammade amma reefanii kaa jira. Iniikni amma wanaan hiikne ture. Dhaqee ijoolleen harka kan jala sadii miti moobaaliinis ijoollee kan nyaata. Uffanni jara. Cuusi kumnaana si tiktookiin cufate jechuudha. Qabiin teessisi qabiin. Yoo rukutuulle ta'edha. Gabaabumatti uummata Oromoo namoota laayivii irra jiran nu cufsiisa. Wanni si teessanii anas maqaa koo nyaatanuuf hin jiru. An mubaarik itti laafee hin beeku. Rabbiin na arga. Namni na argu wanta hojjedhu hin jiru. Rabbiif jecha waa godha. Rabbiif jecha waa hojjedha. Kunooti amaanaa jarra jaraa dhufe fuudhee fidee biraan ga'een jira. Warri gara feesbuukii nama 40 wayitu sheer godhe. Hadhan maqaa rabbiitiin isin qabe. Warri gara feesbuukii sheer naa godha. Mata duree dubbisa. Egaan obboleewwan keenya namni bani jiru. Ta kottu kottu. Wal kakaattu ta yalla yalla baba ta ta lafa kun kottu. Asii yeroo akkana cinqamu hin cufataa. Teessisi yoo rukutu illee ta'e teessisi akka jedhan sosochoone. Kanaaf obboleewwan keenya nama 3800 ture qophiin ishee godhaa jennaan nama 3700tti galee siinuu jetteetti. Viidiyoo waraabbatanii yeroo kaan hin deemu jette. Ishi በአማርኛ የምናገራለሁ obboleewwan keenya hin beektu amata lammanadhaa rabbii gaditti isinumatu gargaaree yeroo ijoolleen kun dhalatan waan ta'e walitti buusee kenneefi hin dagannu hin dagatamu. Haa ta'u malee amma immoo waggaa 2 guutuu jiraatanii ka'anii wallaahi alaaziim laa beekatanii muka jafatti qabee isinii waraabaa jira jechuudha. Eer koondishiinar moo maal jettan? Takiifa jedhamu waan Ingiliffaan hin beeku maaltu waan hin beeknetti na galche. Kunooti la. Ka qilleensa qabbanaa kennu sana. Eengadda bittaniifi. Ishi በአማርኛ የምናገራለሁ። Eengadda bittaniifi jennaan galeen malee akka jiruun jismiin ijoollee wallaahi alaaziim rabbi jafoo qabu. Xoxomboolee jechuudha gubaadhaan. Waan qaban fixatanii silaattiin jiraadhaadhaaf kennitan malee ACA waan qaban fixatanii harka duwwaatti hafanii jiru. Amma immoo yaada wayyaanni teenyee hoggaa hoggaadhaan yoo rabbi nu jiraachise egaa biyya tokko keessa yoo nu hin jirre hin dhumatu. Hoggaa hoggaadhaan haa ta'u hojjettu abbaan eeguutti hin qabu ijoollee kana argaa jirtu lama nu dadhabne. Waggaa waggaadhaan teenyee kadhachuurra jaris immoo ta'anii footoon jiraa viidiyoon jiraa gadi boorra rabbumaa jennee mee ispoonsara gara Kaanaadaa kanatti hochi baafne. Mootummaan Kaanaadaa ijoollee kanaafis ni kafala, haadhaafis abbaadhaafis ni kafala, jireenya gaarii jiraachuu danda'u. Ijoollee kana fudhaa immoo harka duwwaa waan mana hin qabne biyyatti galaa jechuun nutti jabaate uummata keenya. Kanaaf jara sponsor Kaanaadaa kadhannee jennaan rakkoo tokko hin qabu. Hin gargaarraa. Viizaan kennaafi waa hundan kennaafi jedhan. Garuu waan jarri waggaa tokko nyaatan sana yoo dhukkubatan kiraa manaa waan ta'u $30,000 haga 20 jennaan hin qabnu jennaan 20tti nu galchanii nu dingata. $20,000 ifaan ifatti sin itti maata kun. $20,000 walitti qabaati kan jaraati maallaqechisi. Dhufee akkaawuntii irra taa'aa fi kunoo kana nyaatu ammoo waggaa tokkotti jennee mootummaatti agarsiifnaa jedhan. Dhugaadha wanti kun. Kanaaf birrii Itoophiyaa 2,000,000 namni amma jiru dhageessanii namni as jiru rabbii jecha 1000 yoo gargaare 3,000,000 buusuu dandeenya kan biraan isaati. Kanaaf an guyyaa xumuraatti isiniin jedheera. Share gootan share godhaa. Copy link share godhaa. Nama mana banatee jiru rabbiin sodaadhaa maqaa rabbiitiin isin qabe. Waan jabaatetu maqaa rabbii namaan si'adha. Egaa carraa nama ja'a lubbuu nama ja'a biyya kana keessa gara Kaanaadaatti baafachuudhaaf ergaa arganne maali egaa teenyee teenyee birrii buusuurra aluma tokkicha birrii 2,000,000 akkaawuntii kan jaraa dhiibnee akkaawuntii karaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin akkuma isin beektanu barana warri Booranaa gargaartan karaa Saahibuddiiniin gargaartan birriin kun gaafa walitti qabamee guute Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatu gara Feesbuukii isaaniitiin feetanu viidiyoodhaan maaliif hin balleessu jennee sodaanne maallaqa kana yoo itti kennine hin balleessu jennee sodaannee gara Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaatiin gara biyyaatiin akka inni ta'u goone. Akkaawuntiin maqaan Saahibuddiin jedha. Achirratti walitti qabamaafii jira. Birrii meeqatama walaatti galee kan jedhu dhaga'uu barbaaddu mee naa hima yoo gurri keessan as jiraate qalbiin keessan. Birrii meeqatu walitti qabamee jira jechuu barbaaddu. Kan nu barbaadnu 2,000,000 waa tokko kan jireenya jira akka barbaadan jiraatan haga ispoonsarii dhumu. Haga ispoonsarii jalaa dhumutti muka nyaatan fedhan yeroo keessa deemanii kadhatan fedhu immoo abbaan rabbii sodaate kan Ameerikaa jiru jireenyi itti toltee jirtu ha gargaaru. Birriin amma wanatti walitti qabamee jiru haga dhufe viidiyoo deddeebi'ee deddeebi'ee intina jettu birrii 500,000. Kanaadhaa irratti 200,000 kan jara ustaaz Raayyaa irratti 300,000 walitti 500,000 jechuudha. Meeqan nu hafare 100,000 1,150,000 tu nafa. Wallaahi birriin kun yoo isin as jiraattan kun dhugaadhaan birrii 1000 galchitanii waraqaatti ergitan kirkirii dhiiftanii kunoo akkaawuntii hin jira lakkoofsa Waatsaappii isinii kennina qabadhaa. Lakkoofsa Waatsaappii isinii kennina qabadhaa. Ilaa waadaa 80,000 150,000 200,000 naan deena. 1000 kan rabbi isinitti argu birrii 1000 rabbii jedhaan isin taasisina. Wallaahi anis dadhabeera. 1000 kan rabbi isin argu nu galchaa። በአማርኛ ለምትሉት ይቅርታ ወንድሞቼ፣ ብዙ ተከታታዮች ኦሮምኛ ስለሚሰሙ ነው እየተናገርኩ የነበረው። እቺ እናት ራሷ ልጅ ናት። በአሁኑ ሰዓት ካይሮ ኢጅፕት ውስጥ አጋጣሚ ሆኖ የዛሬ 2 ዓመት 1 ዓመት ከ8 ወር እንደዛ ነው። አምስት ልጆች አላህ ሰጣት። አላህ አምስት ልጆች በአንድ ላይ ሲሰጣት አምስቱ ልጆች ከአምስቱ አንዱ ወዲያው ሞተብን። አራት ልጆች አላት። አራት ልጆች ይዞ ባሏ መስራት አይችልም፣ እሷ መስራት አይችልም። ይኸው አሁን ወላሂ እየፈራሁ ነው እየተቀመጥኩ ያለው። ለምን ልጆች ናቸው። ቁጭ በሉ አያውቁም፣ የለም አያውቁም። ወደዛ መሮጥ ነው። አንዱ ሲወድቅ አንዱ ይነሳል። ማታ እንቅልፍ የላትም። 78 ኪሎ ነበረች፣ አሁን 35 ኪሎ ነች እሷ ራሷ ማለት ነው። በሚያሳዝን ሁኔታ ነው ያለችው። ለዛ አንድ ነገር አሰብንላት። ትንሽ ወደ ሌላ ሀገር ከቀየሩ አሁን ለምሳሌ ወደ ካናዳ ከቀየሩ ለችግራቸው ለምናምን ለምናምን ስደት ሀገር ነው ያሉት እንደፈለጉ ይሁኑ። ግን ቁጭ ብለን እርዱን አግዙን ከምንል እነዚህ ልጆች ወደ ካናዳ እንሸኛቸው ብለን ካናዳ መንግስት ጋር ከብዙ አካል ጋር ተነጋግረን እሺ ብሏል። እሺ ብሎን አንድ ዓመት የሚበሉትን ነገር ባንክ ላይ አካውንት ላይ መቀመጥ አለበት በእነሱ ስም ተከፍቶ ተባለ። የምንፈልገው ብር 1.5 ሚሊዮን ነው። ስድስት ሰው ህይወት ለማትረፍ ማለት ነው። አራት ልጆች ልጆችን ጥሎ ባልዮ መስራት አይችልም። እሷም ደግሞ ልጆቿን ጥላ መስራት አትችልም። አብሮ ስድስታቸውም አንድ ላይ እያለቁ ነው። ከስቶም ታሞም ማለት ነው። አሁን ባልዮ ኦፕሬሽን ሆኖ ተኝቶ ነው ያለው። Abbaan manaa si amaan opereeshinii ta'ee wallaahi wa billaahi ka ija kiyyaan arge jechuudha. Wallaahi laazim. Yaa ummata keenya hin deeminaa copy link share godhaa. Anaa guyyaa xumuraati himadhee dhalaa. Kanaan booda an dhufee waraabu. Maaliif amma maqaa fudhaanis? Kan waa gochuu danda'us isin rabbii gaditti. Garuu akkuma mana 3600n dhuftanii kaatanii irraa harcaartanu utuu wayitii waan jabduu wayii yookiin ixaa wayii jaraa ba'e hundi keenya iyyuu hin jiraanna. Jara keenya rabbumaa jennee birrii 1000 haa gargaarru. Amma lakkoofsa isinii himaa qabadhaa. ቁጥር ነግራችኋለሁ፣ ያዙና በምነግራችሁ ቁጥር ዋትሳፕ ላይ hi ስትሉ ቀጥታ የኢትዮጵያ account ይመጣላችኋል። ታስሮ ነው ያለው ኮምፒውተር ላይ ማለት ነው። Osoo salaama hin jedhin maal akkaawuntii maxxansitaa nu ergitaadha sana. እሺ ተኔማ ሁላችሁም እኔ እንደዚህ እረዳለሁ፣ እኔ እንደዛ እረዳለሁ አያስፈልግም። ላላህ ብላችሁ ነው የምረዱት። Warri gargaartan rabbi jecha gargaartu malee asirratti mul'achuudha 100,000 50,000 wanni jedhamu hin jiru. Haasaa dheeraas hin barbaadu. Akkaawuntii lakkoofsa bilbilaa waatsaappii isinii kenna. Yeroo sana irratti hi jettan kan siiti. Hi jettan akkaawuntii isinii dhufa. Akkaawuntii sana waan dandeessan galchitanii waraqaa achumatti deebiftu jechuudha. የዋትሳፕ ቁጥር ነግራችኋለሁ፣ ትይዛላችሁ። አሁን ላላህ ብላችሁ ማለት ነው። ሰውን ለመርዳት ሰው መሆን ብቻ በቂ ነው። አካውንት ቁጥሩን ከወሰዳችሁ በኋላ ዋትሳፕ ቁጥሩን በዋትሳፕ hi ስትሉ አካውንቱ ይመጣላችኋል። ኮምፒውተር ስለሆነ ማንም እዛ ላይ የሚያናግራችሁ ሰው አይደለም። Hi ትላላችሁ፣ አካውንቱ ይመጣል። አስገብታችሁ ወረቀቱን እዛ ላይ ትልካላችሁ። አላህ ከእናንተ ጋር ይሁን። Kanuma mala dhageessanii ummata keenya rakkoon guddaan jiru immoo kanaan dura takkaatti bannee ture mucaa mataa naqan dhaqxan yeroo isin hi jettan yookiin salaamu alaikum jettani waatsaappichi ofumaan akkaawuntii isin erga. Maal rabbiin sodaattu ati utuu salaamtaa rabbiin irraan jawwabin akkaawuntii nutti ergita. Isin miti kan ergu, kompiitaraa walitti hidhamee jira. Sagaleen isin barbaachisu du'aayis keessootti kadhaafi dubbisaas kunoo akka jettutti jirti. Wanni isin waatsaappii irra deemtanuu fi hi jettanii akkaawuntiin isinii dhufa. Akkaawunticharra warri kanaan dura waadaa galtanis utuu warri kanaan dura waadaa galtan guuttani waadaa guuttani guuteera silaa deemaniiru. Rabbumaa jedhaati ilaan deddeebi'ee waraabaan jiru. Anaaf guyyaa xumuraati. Rabbumaaf jedhaati lakkoofsa waatsaappii kana qabadhaa haga dandeessanu gargaara isiniin jedha. 0000 በአማርኛም ነግራቸዋለሁ። እሺ 0020 ijoollee barreessaa 00211124531325. Irraan deebi'a 0011 00112424531325. በአማርኛ 00201124531325. እደግመዋለሁ 00201124531325. ዋትሳፕ ላይ ሄዳችሁ hi ካላችሁ ኮምፒውተር ላይ ስላታሰረ ራሱ የኢትዮጵያ አካውንት ይልክላችኋል። በሁለት ሰው ስም የተከፈተ አካውንቱ ላይ ምንድን ነው እዚህ አካውንት የሚጽፈው ውጣ። አካውንቱ ላይ አስገብታችሁላት ኢትዮጵያ ነው ንግድ ባንክ አካውንቱ ላይ አስገብታችሁ በስስ አካውንቱ ላይ አስገብታችሁ ለአላህ ብላችሁ ነው የምረዱት። ሰውን ለመርዳት ሰው መሆን ብቻ በቂ ነው። አላህ ምን እንደሚያደርገን ነገያችንን አናውቅም። Inni 10 jedhee barreessu 1000 jedhee barreessu kun jaamaadha moo duudhaadha? Mee barreessaa lakkoofsa duwwaa kallattiidhaan kan siiti. Direct dawwaltan dubbisuu dandeessu. Waatsaappiidhaan dubbisuu dandeessan. Baxxanii salaamu alaikum si'i moo eenyunni maaloon barbaachisu kunoo bira taa'an isinitti maala. Egaa rabbii jedhaati uummata keenya. Rabbii jedhaa nama 3600 irraa. Namni 5,500 1,000 yoo nu galcheyyuu hin guuta. Rabbumaa jedhaati. Ilaan guyyaa xumuraati laa himeera laan. Nama 3,600 hime. Anaaf guyyaa xumuraati lamuun nuuf wal. Ishiina dubbattu isheetta himattu anaa guyyaa xumuraati gargaartanu gargaara dhiistanus isintu dide yoo abbaan du'e yoo haati duute yoo ijoolleen dhumte wanni isin mubaarakitti komattanu hin jiru. An ummatatti dhiyeessudha nama 3,600 dubbataa ture. Akka xaa beellamaatti jechuudha. Amma isiina dubbattu isii dhaggeeffadha. Kottu. Lakkoofsa irra isinii deebi'u al tokko komentii irratti barreessaa nam lama sadii barreessaa 0020 11 24 53 13 25 irra hin deebi'a 0020 11 24 53 13 dawwalanii 25. Lakkoofsi kun direct yoo dawwaltan argachuu dandeessu. Direct ከደወላችሁ እሷን ነው የምታገኙት። ይኸው comment ላይ የተጻፈ ነው። Direct ግን ደግሞ በዋትሳፕ ከሆነ ኮምፒውተር ነው ችግር የለውም። ዋትሳፕ ላይ hi በሉ፣ account ራሱ ይመጣላችኋል። አካውንቱ ላይ አስገብታችሁ ወረቀቱን ከዛ በኩል መላክ ነው። Ummata keenya rabbii gara feesbuukiitiinis gara tiktookiitiinis rabbumaa jenne birrii 1,500,000 500,000 jechuun bucuudha. Lubbuu nama ja'aati. Jala na bor nu komachuu jettanii warra kayroo utuu warri kayra jiranu akkanaan hin jenne an komii keessaa obbaaseera. Akkasii gasii nama tokko affeeraa jiru dhiifama guddaa yoo namni gara giftiitiin isiidhaa gumaachuu jiraate qotuu gastii erga tokko. Yoo namni gift ያላችሁ ደግሞ ያው አስገባታለሁ guest ስጧት። እንደ ወሊና guest አስገባታለሁ። እዛ ላይ push አድርጉላት። Warri gift qabdanu kottu la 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 tokko barbaadu kottu kottu no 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 waa tokko wallahi barbaadan jira rakkoon gobbottati wallahi no no kottu ta'i. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saamtii. Rakkoo kee በኦሮምኛም 2 ደቂቃ በአማርኛም 2 ደቂቃ አውሪ። Egaa akkasuma akka beekamu akkuma nu ilaalaa jirtan yeroo baay'ee fuuldura miidiyaa kanaallee bahuun hedduu takka nutti ulfaatee jira. Egaa haa ta'u malee waan haasaan tokko haga galmaan namaa gahutti ittuma tattaafachuun bareeda jedheetiin yaada. Fuula keessan bira bahee taa'uun yookaan ammoo haasa'uun osoo natti ulfaatu hanga malee homaa waan hin godhu waan hin qabneef waan ilmaaniiti. Ilmoo jechuun ammoo hagam akka ulfaatu hin beeytani. Ee Mubaarak. Wallahi ani waan haasa'ullee hin beeku. Rakkoo kiyya deddeebi'ee deddeebi'ee yeroo baay'eellee isin himee jira. Walumaa galattu waan haasa'amu hin barbaachisu bara wallaahi. Rakkoon keenya waan gahaa waan ta'eef anuu miidiyaa kanarra bahuu yookaan ammoo ilmaan kiyyallee baasuu nan barbaachisu. Kakadheen ture ilmaan kana bakka kana hin fidu jedheetiin garuu ammoo mureen har'a guyyaa macarrashaatii naan jedhee jira. Saniifuu bicha an hin beeku jireenya ta hammaatu walumaa galattu an waan isin hin jedhu hin qabu. Haati ofiitu 24 hogguu nama laaltu nama cimmiti beeytanii. Akkasii please ega sila nu waliin xaartanii niin beekaa jeezaa guddaa nurraa qabdu hedduu takka nutti taa'anii jirtanii harka nurraa qabdu. Haa ta'u malee waan nuti yaadne kana yaada kana galmaan nu gaha jedhee jaalalaaf kabajaa isin gaafadha. ወይ ባባ kottu kottu ወይኔ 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 kottu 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 baba kottu baba kunoo wallahi mataa naqan naqan ijoolleen. Mataa na kan naqxe wallaahi. Kottaa baba, kottaa baba. Asiirra. Yalla, yalla, baba, ko. Ha, ha, asiirra kenna. Asii kenna. Yalla, yalla, yalla. Kottu, kottu mama. Yalla mama. Baba. Ta, ta, ta. Caroonaa kenna bakka alaa caroonaan dhaha kalas. Akkasii Oromiffaan yeroo baay'ee irratti dagaagamee nimee xiqqoo isii afaan Amaaraatiin illee ibsadha. Nama gargaaruudhaaf nama ta'uun gahaa waan ta'eef. Afaan fedhe yaasee yaada rakkina kee baadhu deemee yaada. Hin dide. Gaaraan. Godheera, hunda godheera wallaahi. Akkasii jaalala kabajaan isin gaafadha. Alabaas. Sagalee ofii dhaggeeffachuun hin taatu. Walla inna sagalee kiyya miidiyaa garaagaraa irratti waan adda addaa irratti yogguun argu hagam tokko akka inni natti ulfaatu mee ofuma keessanii viidiyoo yogguu dalagdanii TikTokii irra gadhiiftanii sagalee keessan sana dhaggeeffattan woma gammachuu yeroo sa'a 24 amma baatii meeqaaf deema biyaansi waggaa 2f deemnaa miti gargaarsuma isin gaafanna wallaa isinillee rakkisnee jirra. Baay'izawee sila nama 3000f wayitu ture amma ammoo 1800 geessanii jirtanii. Warri haalli isinii laaffate nu gargaara warri kaan ammoo du'aa nu godha an kana caala haasa'ullee hin barbaadu። እንግዲህ እንደዛው በመላ ዓለም ላይ የምትገኙ እህት ወንድሞቼ የማያቀኝ ሰው አለ ብዬም አላስብም። የሰው ልጅ ለመርዳት ሰው መሆን በቂ ነው። ኢጅፕት ካይሮ ውስጥ ነው የሚገኘው። ከአመት 9 ወር በፊት አምስት መንታ ልጆች አግኝቼ አንዱ ወደ አኺራ ሄደብኝ። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። ባይዘው እኔ እንደዚህ ስታዩኝ እኔ ትልቅ ሰው ልመስል እችላለሁ። እኔ አሁን 23 አመቴ ነው። 2018 ሶስተኛ ወር ነው እዚህ ሀገር የመጣሁት። መጥቼ አመት ከ5 ወር በኋላ አገባው። ልክ እንዳገባው አልሐምዱሊላህ ልጅ ያዝኩ። እንግዲህ በጣም ያለንበት ሁኔታ በጣም አስቸጋሪ የሆነ ሁኔታ ውስጥ ነው ያለነው። እሱም ምንድነው እኚህ ልጆች ካረገዝኩ ቀን ጀምሮ ብዙ ወጣ ወረድ ውስጥ አልፈን እዚህ ደረስ። ሆኖም እነዚህ ልጆች አርግዤ በአራተኛው ነው በስድስተኛው ወር የግድ ኦፕራሲዮን ማድረግ አለብሽ፣ ልጅሽ ትንሽ ከቆየሽ አንቺ ከአቅምሽ በላይ ስለሆነ ይሄ ልጅ ይወጣብሻል ብሎኝ ኦፕራሲዮን አረኩኝ። ሳልወልድ በፊት ማለት ነው እኚህ ልጆች ወደ ውስጥ እያሉ። ሆኖም እኚህ ልጆችም ደግሞ ካገኘው የመውለጃ ጊዜ ሲደርስ የኦፕራሲዮን ቀን ደርሶ ዶክተሩ ሳይመጣ አንዱን ጠቢ ነው የወለድኩት። የሚገርማችሁ ነገር እንኳን አይደለም እኔ አምስት ልጅ መውለዴ ሳይሆን እኔ እንደወለድኩት አወላለዴ ራሱ በጣም ነው የሚገርማችሁ። ምክንያቱም እዚህ ዓለም ላይ ጠቢና ኦፕራሲዮን የወለደ ሰው የለም። አንዱን ጠቢ ከወለድኩኝ በኋላ ወደ አኽራ ሄደብኝ። ሌሎቹን ደግሞ ኦፕራሲዮን ተደረግኩኝ። ምክንያቱም አረብ ሀገር እንግዲህ እንደምታውቁ ነው እስከዚህም አያስደስትም። ዶክተሮቹ እኛን ስደታዊ ስለሆን እስከዚህም አይንከባከቡንም። እና ሆኖም በ2 አመት ውስጥ የሚገርማችሁ ነገር ሶስት ጊዜ ነው ኦፕራሲዮን የሆንኩት። እህት የለኝም ወይ እናት ወይ አባት ወይ ወንድም የለኝም። እንግዲህ አንድ ልጅ ራሱ ስደት ሀገር ውስጥ ማሳደግ በጣም ይከብዳል። እኔ በዚህ እድሜ አይደለም ትልቅ እድሜ ላይ ያሉት እናቶቻችን ራሱ አይችሉም። አገር ውስጥ ራሱ ሆነን አንድ ልጅ አይደለም እኔ ብቻ በጣም ነው የሚከብደው። ሆኖም ልጆቼ እስከሆኑ ድረስ ምንም ማድረግ አልችልም። የግድ እኔ እናት ነኝ። እንግዲህ የእናትነትን ኃላፊነት መወጣት አለብኝ እና ሁል ጊዜ ደግሞ በጣም ነው የሚከብደው። ይሄ የኛ ነገር አንድ ብሔር ሳይሆን ብሔር ብሔረሰብ ይመለከተዋል ብዬ ነው የማስበው። ምክንያቱም በቃ ስለ እናትና ስለ ልጅ የምታውቁ ሰዎች ድንገት እና እኔ በፍቅር እና በክብር ነው የምጠይቃችሁ እንድትረዱ። ሆኖም እኛ ከዚህ ሀገር መውጣት ነው የምፈልገው። ሁል ጊዜ የሰው ፊት ቁጭ ብሎ እርዳታ መጠየቅ በጣም ነው የሚከብደው። ግን የእናትና የልጅ ነገር ስለሆነ ነው የማረገው ነገር የለም። ዛሬ ስንት አመት ነው ሁል ጊዜ ቁጭ ብዬ እርዱኝ እርዱኝ ማለት ስለሰለቸኝ 4 ሚሊዮን ብር ነበር የተጠየቅነው። እሱም ደግሞ ሆኖ ስንለምናቸው 2 ሚሊዮን አደረጉልን እና ድንገት ከአይሮፕ የሚሰማኝ ሰው ሊኖር ይችላል። ስፖንሰር ለእኛ መሆን የሚችል ሰውን ሊኖር ይችላል። ሆኖም 2 ሚሊዮን ብር ነው የተጠየቅነው እና እቺ ደግሞ ቀላል ነች። የሰው ልጅ ለመርዳት እንዳልኳችሁ ሰው መሆን በቂ ስለሆነ ያላችሁ ሰዎች ብትረዱኝ በጣም ደስተኛ ነኝ። ባይኖራችሁም በሀሳብም በዱዓም ከጎኔ እንድትሆኑ በምታምኑ እምነት ይዣቸዋለሁ። Ingidii akkasii daawwattoota kiyyaa Amaariffaanillee Oromiffaanillee ibsadhe. Kalas deemi. Galatooma. Ijoolleen itti kan gabaasi ha. Fuutana kaasi ijoollee. Callee sitti dhiiti. Sina baasi. Suuraa kaasi gurbaatee ergaa. Baay'ee bakka. Tuyyuun baasinirra. Ammuma. Egaan daawwattoota keenya gara Feesbuukiitiinis nu daawwataa turtanii galatoomaatii share godhaa. Egaa lakkoofsa isinii kaa'ee jira. Ergaa jiru kottaa dhaggeeffadha. Yeroo gaarii qabaadhaa gara Tiktookitti achi deebina.